guyyaa harka fuunee daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan bokkuu maltii miidiyaa. Bokkuu maltii miidiyaa sagantaa qaanqee shoo torban torban sanbadduraa galgala keessa akka lakkoofsa Itoophiyaatti sa'a sadii irra kaasee televizyiinii OBN keessummaa isinii fudhatee dhufa. Warra televizyiiniidhaan ilaaluuf carraan arganne immoo YouTube chaanaalii qaanqee shoo irratti fudhannee isiniif dhiyaanna. Akkasumas YouTube keenya sabiskiraayibii godha. Sagantaa guyyaa har'aa qabatee kan isiniif dhiyaate jeneraaltichi keessan kun qaxaleen keessan habtaamu laguuti. Har'a keessummaa guddaa tokkoon isiniif qaba. Keessummaan keenya yeroo hundumaa artistoota furannee dhiyaachaa jirra. Har'a hangafoota artistoota keessa hamba qabsaa'ota bilisummaa Oromoo keessa artistii guddaa tokko isiniif fudhadhee dhufe. Biyya Kanaadaa irraa erga dhufe guyyaa muraasa akka abbaatti nama na guddise artii kana keessattis baay'ee nama akkan jajjabaadhu na godhe keessa artist Elemoo Alii isiniif fudhadhee dhufeera. Artist Elemoo Alii gara waltajjiitti Adeeroo Elemoo Alii. Welcome bagana gaa mista deeroo nagaa keessa muree akka bisa fayyuma nooruu bagana gaa nafti bagana gaa nooyidan waggaa meeqa booddeedha kan hin deebi'ee intarviiw si godhe moggaa jaha moggaa kana waggaa 80 irraa gaafan sagantaa jalqabu siin hin jalqabe sirri ergasii immoo tokko irra deebi'een ture hin yaadatta yoomi guyyaan sun. Gaafaan amna irraa deebi'e sun. Wayyaa biraa birreeffattee dhufte sana. Jabana sanaan si dubbise amma immoo kunoo biyya keessatti. Yeroo hundumaa sagantaa gaafan hojjedhu guyyaan itti eegale sanaan yaadadha. Guyyaa aniifati waliin jalqabne jechuudha. Waan kana mariidhaan jalqabne isa biyya keessatti dhufe gaafan jalqabu akka carraatiin turre malee silaasuma irraan jalqaban ture. Garuu artistii keenyaa hiriyaadhuma keenyaa Taaddalee Gammachuu irraan jalqabe. Akkam karaan? Gaari maan jedhu. Kanaadaan akkam ture? Kanaadaanis qabbanoituudha. Cabbii bu'aa. Maalgaa kunuun bikka rabbiin nu kenne. Qabeenya uumamaa kan rabbi nu badhaase. Kanaaf ta'e hin qabne achiin dhufee jira gaa. Hiriyaan kee tokko si bira hin jiru irra kam? Fiduu gadi. Isa. Yeroo hundumaa kan si cinaa dhaabbatu. Akka hiriyaa ta'ee jaallatee si biratti kan beennu hin beektaa? Maarra. Isa kana. Kanaan jalqabna hawaasi kanaan si beeka. Akkuma Bob Marley yeroo isteejii irraa wallistuusi dur kanatu morma keerra jira. Kanaaf uummati keenyas baay'een kanaan waan si beekaniifi daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa keessummaan keenya har'aa artist Elemoo Aliiti walis hin barsiisuun waan nan barbaachifneefan. Garuma haasaa keenyaatti fufee Elemoo Alii namni wallaalee hin jiru qabsoo bilisummaa Oromoo keessa artii keessa nama waggaa hedduudhaaf ture gitaara isaatii wajjin kan beettanii sagantaa keenya guyyaa har'aa kanas ispoonsara gochuun kan nu cinaa dhaabbate Brighton Motors. Aga dhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 ka ta'e gatii madaalawwaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya guunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugduubaan. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 quunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Brighton Motors sagantaa keenya har'aa ispoonsara gootanii baay'ee galatooma. Mee Elemu wallee kee namni yeroo hundumaa ittiin si beeku sagalee haasaa kee caalaa sirba keetiin si beeku. Keenya balloo barzaa fi qaqalloo alaa shankoora gannaa amma eessa argannaa yaa jiru biyya ormaa mukaa jitaannaa mormaa akkamiin obsee turaa waaqayyoo muddaa furaa.
Ada to ayyo abako abiyo obuleya nambayo sitani maya wakayo Ada to ayyo abako abiyo obuleya nambayo sitani maya wakayo ya jrubiya urma mukajita namurma akamin obseturai wagayo mudafra sununda dise bahe halkan guyade kuno bakattu tehe sununda dise bahe halkan guya de kuno bakattu tehe dubai nafne ya jrubiya urma mukajita namurma akamin obsetura wagayo mudafura Tenye ballo barza fi kakallo ala shankora ganna amay sar ganna ke tenye ballo barza fi kakallo ala shankora ganna amay sar ganna ya jrubiya urma mukajta na morma akamin obsetura wagayo mudafura baye galato mele e wallen kuni gano forrabiya ambature fi ka gudda qabdi cabbi sana kesa yaade cha acciya ya jrubiya urma sirbi kun wagame gargabe bara kuda sagal saddetami fi afur saddetami afur akala kopsa ana biji araba jiru suuditi akala kopsa faranjit faranjit saddetami afur wagame gachu uga saddomi sadde saddomi jawana ana kaseet kasin namu disini lakki adu muri siga bati sif nu orafi qamar wal man turtani eh walid dabalamne nafini hon bara turbatami fi sadde tra wal manjir jabudira kasumati biyaraba akasitti qamarini istaliani tawlid dabalam oh qamarini achitu wala garta achiratu gara kanada tawlid kanada kanada barame barame gese kandemta kanada sadditam saddet sadditam saddet sadditam saddet demte mo bar sagal sagal tamito ko modo dufte biya kana yero dargin cha wogga sadi giddo takamitin ufu dande sero sana malin demte waraga wogga saditti waraga fudachu numaden dema garu akata sate he warakan citizen fudachu narachi deerate yero sunitti motum manche humsa jaramu demtu wan jamu jira ogga ta kudura asetti oromiya te jubiyete nyadana topetti kana koratu goda me korason gubbaratti ayuduren yerosuni galgala sadilbo rabbi ramse zani amaru adubisaychu kana ogga rufo kana kanatti yakkan wirada battan akasetti ga ballama senaychu anke safu ani hadisen jerrikan wargani gabu anin gabu yona nafe dubin jabati kanaf dufundirqam kanaf dufundirqam wantatef pasporti biyetana fudde dufunis rakko wantatef kan somale tin fuddechu kan biye somale fudde isa gabadetin onni ti wudde makuma garte land immigrantin qabu walfakeise maqadum ambasin somale rosun bitin jirtu ambasinis otowarra toronto tigale nijiru ee adunyam bratu gamma somalen jachapte kuttewana kasijan garu ambasi wanjiru ambasi deke na maw jinga fanne pasporti basani no kenan jechu kasetti makasune nin dufe kara kanatti gara koyddu nukuname rakosunyo dubodetes nin dubada hindubanna male san dubachu ndu malif malke sakka dabartani wan harra jiru kana wajjibol cina gabani arsana mamitti kafalame nami biya kanada ke sajiratu tu warak an qabatin warak afi ikidani qabso kanavi mata kanade cisanndu magatte duutu jira
hidamuu jira ol deebi'uu hafuunis jira mee mudannoo maal faa simulate rasa amma gaa hoggaa paasipoortii sun fudhannee deemnu kanadaarraa hoggaa walummaan baanee nuti nama afuri anaaf nuuhoo qamar abdurashiid abbaa urjiiti abbaan urjii manaajira keenya yeroo suniif ammoo wal qabannee kaanee xayyaaraa korre egaa gaafa masrii dhufnu masriidhatti isaan aga tokko ol seenanii an paasipoortiin tiyya wanta somaalee taateef taajjabaniituma biyya ambaasii hin qabne biittiin hin jirtu eessaa tanaan deemaa paasipoortii tanaan eessaa deemaa jaalina qaban jechuudha akkasittiin gaa haasoo dheeraa booddee waraqaan qabuu fi diraayivii laayisensiidhaa fi laandi immigiraantii kanadaatii fi kana hunda gargaarsiisee ati harkaa bahe biyya dheena jechuudha gaafa immoo biyya seenuu deemnu. Illoo namni kun guuteeti nu eegaa jira nuti immoo abdii akkasii qabaachaa turre dhiiroo nagayee waan seennaa'i as galuu kanaa nagayaan achi seennaa waan joo sammuu teenya keessa jira ammoo bileetii teenya takka illoo nu isiin achirraa ergamteeti ol seentee nu eegaa jirti eerpoortii keessa hoggaa ol seennee egaa laalluu meeshaa teenyaas fudhannee. Jarri ni fattishina jaan isin fattishama malee meeshaan teessan ni fattishamtu. Isin warri fattishama malee isaanii miti. Amma ol qabatan gaa aboo nu qabsiisuuf deemti. Nu qabsiisuuf deemti akkamitti isii tana firaa dhoorgina. Isin kan jiraatu hin taane kan hin talaatu sun rakkin. Booda isuma tana kadhachuu seenne. Maalummaa alaalanii. Rakkoon qabu yaa boona keemaan nuti jira. Illoo isiinis humna qabdu jira. Hin hubanne nuti. Ati yeroo meeqa booda gaa sa'aata akka mukana nu qabanii gabbaan yookaa gabbaanu biittin hafne. Wanni nama ja'anii himan. Dachiin tun hundi qabamaadha. Waggaa laalluu ililliidhaa fi kana amma gaa waan sammuu teenya keessa jiru dhiiroo Haayila Sillaasee dhufu jira. Simannaan sun kan keessa isiin. Gaafa sun baane kanaaf hin oonis. Gaafa jaraa baaneemi. Haayila Sillaasee dhufu jira moo maal jennee waan biraa ekspekti gochaa turre. Hoggaa laalluu makiinaa gubbaarra kunuu maqaa keenya. Akkasittiif keessa deebine amma gaa alhamdulillah jennee Oromoon jabaattee gaammaan tana dubbiin nu galaa dhuftee jechuudha. Gullalleedha. Akkasitti nagayaan gullalleedha. Muslimatan karaa kana gubbaa gaa namni kun akkuma silaa gartee jaraa fi'anne sunitti hamileedhaan simannaa cimtuu nu godhee namni nu simatanii haa galatoomanii namni keenyaa jiraatu. Waan yaaddanii ol agarta. Akkasi. Yeroon sirba hojjisiisu tokkotu mulgeetaa abaatee rabbi nabsiisaa maaro waa'ee keenyatti maa ture kiiboordii kan akkamitti barte akkamittiin qindeessuu barte jennee utuma haasofnu. Waa'een keeke bara 91 garuu dhuftan sana kiiboordii wayii fidee dhuftati. Kiiboordii fi gitaaraan fide. Gitaara lamaan fide. Isa nuu kennee deeme sanan na barsiise naan jedhe. So waan yeroo sana isin bobeessitani har'a kunu akkas ta'e waan biraa keessa jira. Meergasii immoo waggaa meeqa booddee immoo deebite gara biyyaatti dhufte. Amma gaafa sunis akkuma cimtutti asiyyuu baane ani paasipoortii somaaleetiin deemaa ture. Rakkoon xixiqqoon takkaas uumamtee tuma turte. Abbaatii sadii fi maaliin ture ol deebi'e jechuudha. Sun booda ammatuma afur dura kan hin dhufe. Kana guyyaa sunni beektaa teessee. Yeroo duraanii sana eessa faa deemtee turte? Nuuwa faatii wajjin gara dambidalloo faa baalee faa kana. Lakki ani kan dhufetti isaan ni turan. Ani hojiis waan hin qabu jechi faamiliinis ni jirti. Baatii lamaaf hin fudhadhe. Garuu ji'a sadii fi guyyaa 15 hin taa'e dirqama gaa ol deebi'ee jireenya kana tirsuun barbaachisaa waan ta'eef waliin deebi'an jee ammoo akkaan dhufetti asii Harargee faamiliis ilaaluuf wanni ilaaluuf dhaqeetiin warraas dubbisee ol deebi'e gullallumaa fi kanatti hin dabarseen. Malee olii gadi deddeemne. Hin deemne yeroo sun. Haramayaa turte. Haramayaas dhaqee Kombolchaa Adaree Dirreedaa mataanis wal argee xaxama gaa yeroo sun. Anaa bahee sa'a lama faa'uun namni meeqa du'e adareetti. Ergumati yeroo sana.
bakke dalota ke tisa chomiti aromaya aromaya tinala aromaya ke sa artistoti ban suwa do wadamu jiru edu nijiran edu jira garu gudunni ke dirra wa ahmade jira madi japoni jira oh madi japoni ti aromaya suwa do watambe ka nama wala do barre su mohir yake kabajamo bo damsho ali isa sirre mega wagga afur dura debite garabi yatti gafa dufte wagga afur dura mini kanufte wagga shan musanje almost gara wagga shan isa barasa galte mito kosano ajwalcina gabde gafa lal tokam gafa dura dufne sun oromumma najira tunamni kuta addati dufe kasitti falma gode wansaratti cicce dubbachun sun hajiratu male magalam finfinne akajrutti afambra dubbati ega akawan ati alagata te akasakasto sidegema qegi mo sitnaga hato mokiyato nimbe falmanu ti gojja turu istakatan mo ambratimi afalmanu anasteenu salibran isjerenu ndinu wannisan ti falmulcha turan akamitti uftana akami wan kenya defan wanjurati garagaruman gafasoniti fi arra da chivi same amma kan dufetti airportin case afankiyan ugana chigabo afankiyana sa wadanezimotos bikinin demus banki deku kadaldala dadareku afankiyan dubacha demu jira akairo sanan sadat akairo sanati mata gakaba dendim yamalla kabramu wantina dibu amma artistoti bayen asumalle gafa sirbato ko basani gara magala guddatti galu ati mo kanada ra dufte aromaya tigalte ma facci filatte filanno ko qofo sonten animma fedun ko guddon malsete hangan dendeu hangan de brekanas cerrawnenin godda gocha ture kiyye qofo sontane wan saba calakisu hangan dendeu qabeñanis ojinis tarkam finis wan barbaach suratti hirmadde wan butaqabu wan argamutakka hojjechura isa suni famo finfinne ke isa tiro wan kananin goda je demo akafaditiya argachu daburrain onakiya dagaychu aramayo ganda ko nasi matani onni jani iddotika ta ko nafkenani iddotika sonis kiyan godanen isa sun fudetin gol artisto toromo gode sena da fonni sonatao namni sirra waru amanta namal jannan bikadadda tra school ra university ra elementary ra jolent de ko nu chu ada fotani bonani turbanit guya to ko guya lama foto tikani la lani se warra sirbu kan hunda maqasa barani sirbu tan sani barani demo echun hoji ta ko jadde kana mata kotti gola ada jechun malta chike sa jir like picture mo duwa namo wan adda wa ke amma ga galme sena sanitis namatu chijir ka mutanno kabu kan jira kana dabate tim kun ya balu balu ti hojini no jete kana afikan idon dalo sta kana gafninni kute sa kana janite adda basani tokoto kotti mayju amni kun kanni boya kanni kufa kanar kadawa garu yo qarrar gatte garama gala finfinne tul magal fedin ko guddon namni fagate bad yegala yote he tasatahe gali anjawe I'll be very happy gam chugudo tuna degema magala gudditti kasitti falma fitu rezun kaisa gale kanama to koti kaisa jira churaf hawi koti garwa ma fonti gucchu dande su sanuma ayye yo halimi jate mo sitti galta sirre yero wagga sadde taragafan su dubbisu elemoni ju leme ka qaba kan jiru ha sofne kuda sadde ture ro sada si wali si wali ergati de balera ijolle ke ti ojin walit de balame maqaduma elemotin kawabam ijolle kuda sadde jin ergase kamit de balale kuda sagalte gudara ko ijolle ke sammo kan kara ati qabatte wogauta heddu daf itin qabsa baate namota lama na tifakata kan qabate jiru ibsa elemo tv le lensa elemo opsanis gitaran tabata gitara fijazas ni tabata yani me garo muzika kana tribina biya kana daga fangale
namasi wajin yeroo baay'ee yeroon si argu si biratti kan hin argu kabajamaa keenya Dr. Ali Birra yaadanna akkasumas immoo wallee isaatiin yaadanna hojiin isaas bara baraan jiraata lubbuu isaatiif immoo Waaqayyoon rabbi jannatul firdaws rabbi akananiisu mee sirba isaa tokko keessaa tokko jenna. Aga dhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqayyoo kan 00 ka ta'e gatii madaalawwaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugduubaa. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 qunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Katabu yom bare hindadabu ya bontu katabu katabu yom bare hindadabu ya dake najira wa ufku bahin kabu ya dake najira najira wa ifku bahin kabu dagusi arke dape fajaje rabbin suma ume ji arse ipse Yabontu hidda to hidda to menandagatini Yabontu hidda to hidda to menandagatini Yada ke najira menaniram fatini Yada ke najira najira Mena nirram fatini Dagusi arketi Dape fajaje Rabbi suma ume Ji arrasi ipse Mesha muzika mi kata batati Dur hedun tabada Ammo sadimo sadima ta bachar keyboard gitara beza bezi sadan kana ta batta isa duri sana ramfate harmonica saxophone isa duri ta batta duren ta batta mayro deran ta banega kana maf studio kabila jara lan kabaf musica daf wanin jala dufi fayyata yani solihida mana bar musadim te baratte mu gitara kana afu ma bersist gitara bersisoni kiya dibbaawli namay durayn bar kanarra beeku hunda jala deemeetin rabar kanadi deemale ani lebar adelle sirra bar chuwaye charrake mundedde ega ulare doite gafatte gatteese yero kanitee fi woniti yero warbaad obsa ega kan moni guddan I think biya baqa ke seturun ke sen mo sanafis in fayade biya baqa ke set namni barata gafa gara kanada dem to wujit busy se goda julle jira business jira kanan durasi na yarada yero njel qabasir bambasa sin jere albe mata ko kan naw jete si ingallak ibn male yarata barasa toronto timi toronto yero te nyet gubne lama tane demo jenne sirbota na kan Dr. Ali Birra fa kan dagim kan dawuti fa remixi gone o jenne je jebina ati ana avlatte artikesa akumani senu kan nagore kesa nama tokkati sinfayate mal an sagalen kabunje ra findur annan sita tenemi cufti sagale kabait namni sagalen dam danjiru umara garu akumatti
alalsee bareechee miidhagfatee kan mosaa sun akka namni dhageeffatu godhu abbaa ofirratti abdii qabaachuudha. Iddoo waan biraati himee. Istaayilii ati ittiin sirbitu maal jedhama? Amma istaayilii gosa hedduudha gaa'i. Amma diyaatoonikii warri sirbu jiru, pentaatoonikii warri sirban jiru, ani jara lachuu wal ittiin sirba. Yeroo tokko tokko gaafan sirba sirbu waan elemoo fakkaatu hin qabdu achi keessaa kan jiru namoonni. Kanaaf ani istaayilichuma walii wallaalee waan wallaalee. Erga bira biyyaatti galtee immoo yeroo duraan dhufte sana muummicha ministeeraa irraa badhaasa argattee turte. Sirrii. Waa'ee maal irratti kan si badhaasan? Waan isaan irra na badhaasan haa galatoomanii guddoo hojiin ati hojjatte anis gaa hojiin hojjadhe tana xinxileetiin fageessee ilaalee dhugumaayii yaa elema. Dhugumaayii wanni ati argatte kun hojii ati hojjatte kanaaf badhaasa badhaatu siin malee elemo oodha jee muummichi keenya badhaasa. Naa kennuu isaatiif hedduun itti gammadee maali jennaan hojiin ati hojjette sun sirriidha. Badhaasaatu siin male jaanii naa kennuu isaaniitiif haa galatoomanii kanaafiin galatoomfadha. Waggaa hedduudhaaf ati kan beekamtu qabsoo keessa turte mootummoota darban mormaa turte mitiidha. Mootummaadhuma sana mormuu keetu sirriidhaa jedhanii waan badhaasa sii kennan wayii natti fakkaate yeroo sanatti. Anis akkasumatti hin fudhadhe. Maali jennaan waan hin hojjadhe suntu waan sabaati, waan ummataati, waan biyyaati isii suniif badhaasa naa kennee jeetiin sammuu xiyya keessa kaayyadhe ammallee sunuma jechuu kooti. Kun badhaasa yeroo jalqabaati mini warra biyya bulchaa harkaa fudhachuun kee? Asuu dhufuu danda'aaree dur. Asuu dhufuu hin danda'u. Inni jiraannaa nu arganne. Kanaaf ulfaataniin jira. Maaltu sitti dhagahame guyyaa isaa harka qabdee anamma ona jakootiin argee hin beeku waan ta'eef yeroo harka qabdee muummicha ministeeraa harkaa badhaasa sii kennanii muummichi ministeeraa ammoo kan inni si badhaase hojii ati kanaan dura hojjechaa turte sun dogoggora miti sirriidha beekamtiin sii kenname ammoo siin jedhamu miira maalii sitti dhagahame? Dhugaa yeroon sun yeroo hamtuu yeroo koroonaati sunu sii galee. Karoonaan bu'ee biitii hundinuu addunyaan tun hundi girgirii keessa turte. Haa ta'u ani badhaasa akkasitti muummicha biyya teenyaati irraa argachuun kabaja caalu. Ulfina guddaadha. Hedduu na dhageeme akka nama tokkotti. Sigalee hojii idil akkasitti deemnee firii saba keenyaaf osoo waan dalaganne kennaa deemnu gubbaarratti aartiidhaas. Kennaa turre ani qofaa mi'a artistoonni hedduudha. Badhaasa kana argachuun koo ani ulfinaa fi kabajaatu naa kenname jechuu irratti hin fudhadhu. Baay'ee galatoomaa muummicha ministeeraa isiniin jennaan nuti isasumarraan yeroo viidiyoo sana badhaasa sii kennan immoo gurra keetti waa jechaa turan maal siin jedhan? Yeroo sitti jedhanii waa dubbachaa turan viidiyoo irratti argeera waa sitti mana. Hojii artistoota keenyaa ni beeknu quba qabna ni beeknaa naan jedhan. Hangasuma jechuma hangasuuni gurra isaatirra gurra kootirra nagale. Hayyee baay'ee galatoomii. Mee ammas garuma gitaaraattan si deddeebisa. Hiriyaa kee akka abbaatti akka jaajalaatti Dr. Alii Birraa hin yaadanne ammas sila jalqabnu gaafa jalqabnellee waldee gaafa eegaltu biyya Saawudii keessatti nama si wajjin ture har'a kan lubbuun nu bira hin jirre waaqayyoo lubbuu isaa kan jannataa godhu nu hogoobana haa yaadannu mee sammuu gitaara. Asna bira infagati ija todura infagati bareedu oromo marga bishaan laga bareedu oromo marga bishaan laga na dura sinyaatin bareenti alaga na dura sinyaatin. Bineensi alaga
ija kodura ufagati baredu oromo marga bishan laga baredu oromo marga bishan laga nadure dama marga bishan laga baredu harge marga bishan laga baredu laga marga bishan laga ya baredu shawa marga bishan laga baredu sanida marga bishan laga ya baredu bale marga bishan laga baredu borana marga bishan laga nadura sinyatin binesi alaga hayye baye galato melemo riyota ke lamman yadannira waqayo lubusani kan jannatanu fagodu bi jannatana kananisu haga yona tirbota meka baste yaratta yabo yadadun kijibo yaratta yadadu amarinyal takko baste turte yaratta are din baze suru wolo lubusani din torche bara 1883 sirbigon kan yerojel qabata batte mo yechun sirba sirba magaru itigan eh yechun mal jannan sirbas dage fadde tuman sirbu mosunin convert go deban oromot eh yero duradim sun bodet indebinen wanna ma yero afan ba yelan tabat afan somali afan adre afan dunin tabade afan english is kabda eh kabo oromia shall be free kabo isa se mama africa nin kabo mama africa njira baye da styling kid dress baye na matola bodena kara garu style ji jira jirta erga garab yat dufteyu eh gi dara jirta ya duga kanamittin sebe kunu dress ni tikoshi hafa jira na tibakata eh nis kanma kaisa jiru tikasho walin faka da jetum style dress na tetu nu rebite baye bareda se bareda megara fulu durati malsra ya na maka akka artiti yero diyo ge satti mal furatir fa eh anima fedin ko wanin hangan qabu nin qaba sonta ne namni wan qabu yo dabarse buwa qaba yo lin ko tere koda eh kana fangan beho tikka sa taw keyboard din gitara na taw yadan gorsan e yadalon nijrami gare hedudan hagat ka ta ko wa kannunin dandiya akamittin dabarsa wanjo ye chuda fedin ko guddon gafa durani tis dubadde amma jarat be debet manja kanafin gol artisto to oromoje walida da arti tikenyas guddi surati kana ga fedin ko ti wo matis beitu kanaf yo den deme akuman jetti magala gudditti asgale kanabira dabre branchi namabrati fis hire kenna gamasi gamana ambarsisu faranji salar rafiduni dendem wori kara ngo tin voluntary batija fani nuwali nu barsisani jolle demu dendem so ya niko derada amalliketi famalli doctor ali birramo bakata kotti wan wolne tifakkatu tujira artisto ta mahara la fadu fankana njejebesu tubaye ati voltaji to kurotin sirbete wotate namni biran artisti bira kadate sirba ati mukotta dirqama sirba na wanjetta doctor ali birnay sarkas guyajel qabatte wala gar yaretta desatte stage worate stage mit elamo ndegatin kanda ba khilabaga lakki ergasi din sarkasi guyajel qabaw wala gar guyat christmas city sirde mana marti ware artista marti ware nagan sifatu fi anaf roba sirde ture actually turetu roba jimana to kottigalla amana tigalun qaba roban actually inna elemoni siagegesun anjira anis guyadu masalan argesi konkolata ke sana ka hatte to mahasademnu wanna mudate sittim mana gende sirbata ko demne afano romo sirbe rojal qabatif
ati dhageessetti da gurbaan sun si naan jettee naan galtee manaa maal goota rekko tti waliin galla naan jettee mana na furattee galtee. Guyyaadhuma sana galgala kan muuziqaa naa taphachuutti kaates mana kee akka mana kootiitti an jiraadhe reestoraantii qabda turte bizinasii qabda turte duraan bizinasii keessa na keessatti nama Oromoo haaraa dhufe hundumaadhaa fi hojiinis banaadha akkuma mana keetti ol galattee waa barbaadde. Hojjetattee nyaatta. Ergasii immoo Giraan Peeris waliin turre. Giraan Peerii keessatti bizinasii qabda turte taaksii kaampaanii waliin godhaa turre. Gara biyyaatti dhufte bizinasii sana fiduudhaaf yaalteetta. Aappii sun amma gara kophaa kootiin nama biraatiin akka wanni sun aappiin sun hojjetamu irratti hojjetamee jira. Aappiin sun amma bu'ee jira. Hojii isaatiin jalqabani malee sararaan asii fi Indiyaadhaan walitti hiinee jira. Yaanni sun jira. So gara fuula turaatti waa eegaa jechuudha. Daawwattoota keenya akka Elemoo baranii fi Elaanii fi Elemoon waggaa 22 almost hojjiniin jirra. Erga namni du'ee duwwaa gaarummaa namaa dubbachuun gatiin qabu. Gaafa lubbuu wal jala jirru aadeffachuu qabna. Amma erga boru hin jirre akkas ture bara akkasii keessa akka godhe kana godhe jedheen miidiyaatti gadi bahee haasawootti nan qaanfadha. Harra yoo hin dubbadhu ta'e jechuudha. Elemoon baay'ee nama artistoota jajjabeessuudha. Artistoota baay'ee achi taa'ee asitti gargaaraa ture. Yeroo jalqabaatiif meeshaa muuziqaa biyya alaarraa fidee artistooti keenya biyya keessatti baandii gadaa akkasumas macaa tuulama keessatti kiiboordii sanatti waggaa hedduudhaaf sirbaa turan nama kana gumaacheedha. Nama jajjabeessuutti artistoota keessumaa biyya kanaadaarraa dhufan baay'ee jajjabeessuutti beekama. Amala sana waaqayyoon itti siif afufsiisu ulfaadhu har'a daawwattoota keenya fuulduratti si galateeffachuu barbaada. Ana keessa duwwaattota hin taane artistoota Oromoo irratti waan hojjettan dhumaa fi galata guddaa qabda. Horii buli ulfaadhuun siin jedha. Mee sagantaa keenya gara dhumaatti adeemaa jirra. Carraa dhuma kanaan namni itti galateeffatte yoo jiraate, dhaamsa yoo qabaatte, dhufaatii biyya hambaa sana keessa erga as dhufte biyya kana keessatti waan baay'een nama barbaachisa. Nama si cinaa dhaabbate si utube nama galateeffatte yoo jiraate. Waan cimtuudha kaafte abdaamu keenya fayyaa ta'e galatoomii. Namni kun yoo takka galatoomii siin je'e ilmi namaa kun suukanniin qaamaan baatee onnee horatee maaliin hojjedhaa hanga naafe kana je'e fageessee yaada. Mooraala jechuudha. Waljabeessuun barbaachisaa xiqqaa amma waa xiqqoo hojjete kanallee yoo galatoomfanne hojii cimee bareechee tolchee nu dhiyeessa. Anis akka nama tokkootti magaafii keetiif hunda caalaa amma hedduudha. Obboleessa kiyya. Ana qofaa miti miskiina hunda bira dhaabbatu kan hin ifanne kan nama duran dhaabbanne akka sabaatti akka Oromootti artistoota Oromootti bira dabree namootan biraa kan gargaaramuu qabanillee gargaaraa jiru obboleessa kiyya Yaadataa Juneedii ulfaadhu galatoomii baganuu jiraatte ammallee itti siyaada baluun jaan. Kanumaan dhaabbachuu barbaade. Hayyee baay'ee galatoomii yaadataan egaa yeroo baay'ee sagantaa koo irratti yeroo baay'ee artistoota yeroo hin fedhu irraa dubbatu hojii isaatu akkasarraa dubbannu nu godha. Waan maallaqa qabuuf otoo hin taane waan onnee qabuufi kan maallaqa qaban baay'ee jira. Inni garuu onnee qaba onnee Oromummaa kana qaba. Artistoota baay'ee gargaara. Baay'ee hin dubbatu malee miindaa kennee fi jiraachisee waan adda addaa kana godhee fi nama utubuudha. Nuni iyyuu sadarkaa dhumarra istiidiyoo kana keessatti namni nu gargaara tokko keessaan nama tokko waan ta'eef yeroo hundumaa waa'ee isaa irraa dubbanna. Waan isaa takkamee takka gubbaarratti yoon tuttuqee nama tokkoo lamaa miti. Yeroo nurraa fixa waan jirurraa wanni jee haa ta'u tokkoo lama keessaa himuudhaaf gaafa guyyaa rakkoo jaarraa abbaa gadaa gaafa inni biyya Yemanitti du'e if qabee. Bikka jirurraa Ingilaandirraa sossoohee xayyaara yaabbatee kireeffatee guututti jaarraa abbaa gadaa fuudhee biyya galchee jechuudha. Namni kun namni quba hin qabne kan seenaa uummata Oromoo kan silaa biyya Yemanitti haftee maqaa fi qabriilleen bikkisiin jirtu dhabamtu nama fuudhee if qabee. Yeroo isaatii fi horii isaatiis irra baasee biyya nu galche keessaa tokko. Isa bira dabree artistoota keenya kanneen wareegamanii fi kanneen jiranillee bira dhaabbatee tokko tokkotti
rakkata dhufee isa gaafatu waa kennaa fi jabeessaa jiru ammallee ulfaadhu horii bulii waarii galatoomis hin jenna obboleessa kee. Mee sirba kee keessaa ammas illee achumatti deebina ushuruu tokko istaayilii addaatiin booddana kana kan taphatte ushuruu sanarra na jirti. Daawwattoota keenya sagantaa keenyatti akka bu'aaraa jirtan abdii guddaa qabnaa artist Elemo Ali biyya Kanaadaa irraa gara biyyaatti dhufe istiidiyoo keenya keessatti isin dubbisaa jirra. Sagantaa keenya ispoonsora kan nu godhe Brighton Motors galata guddaa qaba. Yaa ejersa giftiin qoraafattu shaggeenti yaadaa imaa duudatansi baadda ushururu. Sifin dhufaa yaa bontuun talaa ushururu. Dhiisifadhee boorii galgalaa ushururu. Maal si fiduu shittoo marrittaa ushururu. Akkanattu natti urgooftaa ushururu. Yaa ejersa giftiin qoraafattu. Shaggeentii yaadaa imaa duudatansi baadda ushururu. Ushururu. Yaa ejersa giftiin qoraafattu. Shaggeentii yaadaa imaa duudatansi baadda ushururu. Aga dhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 ka ta'e gatii madaalawwaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya guunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugduubaan. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 quunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya torban kana artist Elemo Ali biyya Kanaadaa irraa gara biyyaatti dhufne istiidiyoo keenyatti isiniif qabannee dhufne sagantaa har'a isaa wajjin qabnu asuma irratti golabnee jirra. Garuu walitti cufnee immoo hin deemne. Dhaamsa tokko isiniif qaba hawaasa keenya biyya alaa biyya keessa jirtan sagantaan keenya torbaniin sanbadduraa galgala keessa saayitii 3 irraa akka lakkoofsa biyya kanaatti kaasee isiniif darbaa toora OBN afaan Oromootiin OBN irraan daawwachuu kan dadhabdan immoo. Chaanaalii keenya qaanqee show jalatti YouTube keenyaan daawwachuu dandeessu. YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayibii godha. Hiriyoota keessaniifis dabarsaa. Akkasumas sagantaa keenya ispoonsora gootanii daldala keessan beeksifachuu kan barbaadan lakkoofsa bilbilaa 99459 nuuf bilbilaa. Sagantaa keenya irraas qooda furachuu warri barbaadan nuuf barreessa. Nuuf bilbilaa isiniin jenna. Yeroo gaarii qabaadhaa gama Elemootti isin dabarsa. Ilmaan Oromoo hundi walii galaa irree tokkummaatiin hayaanu wal jalaa hamaa fi gungummii dhiifnee alaan alaa xinnoo haa carraayinu waan qabsoodhaaf tola. Yaada if qolummaa naatu hunda caalaa sammuutti qabannee hin deemnu shalaalaa. Yaada if qolummaa naatu hunda caalaa sammuutti qabannee hin deemnu shalaalaa. Tokkummaadhaan guddee guddaa haadannu irree tokkummaatiin gamtaan haa jaaramnu. Yaa ilmaan Oromoo hundi walii galaa
irreto kummatin hayanu wal jala amma fi gumgummi difne alana la tinno hajarai nu ankab soda aftola mi kawre game bilisumma je dambo bagutu da saba fakkita e mi kawre game bilisumma fje dambo bagutu da saba fakkita e so kana beinu heddu marinchichna tinno kabulo isuf malif wittifanna ya ilman oromo di wali gala irreto kummatin hayanu wal jala ama fi gugummi difne alanala tinno hacharai nuwan kabso daftola tinno hacharai nuwan kabso daftola tinno hacharai nuwan kabso daftola. Show.